boonus lubbuu kan kee qaalii deeffachuu hin dandeenyu. Akkam jirtanii ijoollee Oromoo seenaa namni tokko illee hin jiru. Hacee kiyya wayyoo mankiraan boonus lubbuu kan kee qaalii deeffachuu hin dandeenyu. Kota Malee ijoollee teenyee isa jirtan. Seenaa maaskiidhaan fedhu barra. Seenaa nama afur qofa nam ja'a qofa seenaa. Hacee kiyya wayyoo lubbuu kan kee qaalii deeffachuu hin dandeenyu. Mankiraan boonus. Seenaa ijoollee Oromoo akkam jirtan naga qabdanii fayyaa keessanii amata kuma dhibbata kanaaf jiraadha. Baay'een isin jaaladha. Hedduun isin jaaladha dhugaa rabbi. Sheer olii godhaadha. Nam 16 qofa. Nam 15. Seenaa ijoollee Oromoo. Seenaa ni haasofname. Seenaa. Oromootiyaa. Lubbuu kan kee qaalii deeffachuu hin dandeenyu. Okay, ijoollee Oromoo akkam naan jirtan naga qabdanii fayyaa keessanii isin jecha waan takka haasofnaa garuu seenaa dura. Akka seenanii wallee kanan isin agarsiisan. Falmacha, Otaka Oromon, Java Gacha, Sudan Medina, Katar Kumaduan, Igna Palo Laus, Maba Ilma Jedake. Okay, ijoollee Oromooti akkam jirtanii. Okay, ijoollee Oromoo dhugaa rabbiitiin isiniin jaha. Jawar Mohammed kara mana hidhaa qaalittiitti dabarsuu jechuun tuffii Oromoodhaaf qabu qaalichi kun. Yakka takka malee hidhaa qaalitti geessu jechuun maal jechuudha? Silaa itti murteeffame. Okay, itti murteeffame. Dhaqee okay, itti murteeffame silaa dhaqee waan takka. Odoo itti murteeffamin maal jechuudhaaf yakkamaa hojii Jawar Mohammedidha. Tuffiidhaaf nu qabu. Tuffii uummata Oromoodhaaf qabu. Anas biratti hedduu na shakkisiisaa jira. Yakkamaa hojii Jawar Mohammed hidhamuu jechuun ilmaan Oromoo laalame. Qaalichi kun yakkamtoota itti bituu deemamu akkami? Moo Jawar Mohammed akkamaa ta'u mee? Jawar Mohammed qaalichi kun baasuu hin deemu. Beektanii? Amata dheeraa hidheeti dararuu deemu. Yoo usnee gaanutii tus harka marannee taa'uu, laaluu, dhaggeeffatuu qofa taate. Bilisummaan bar akkatti hin dhuftu. Bilisummaan harka maratanii dhuftu eessa jirti? Hin jirtu. Qabsoo itti finiinsuu albaasu san booda bilisummaa ajaa'ibaatu dhufa. Ni bilisooma.
goota keenya Haacaaluu Hundeessaa dhabne gumaa isaa deebisuu miti Jawar Mohammed mana hidhaa baasuu hin dandeenye maaliyo Haacaaluu Hundeessaan odoo bilisummaa hawwuti odoo ummata Oromooti bilisummaa hawwuti du'e Haacaaluu Hundeessaa ijoollee Oromoo usuun barbaadu amma akkamitti usname Jawar Mohammed mana hidhaa qaalitti dabarsan jechuun waan biraatiin isin hin jee akkamitti usname akkamitti mitti usnaa jarri kun tuffatanii jirani ilmi ziftii kun tuffatee jira isin galaa jirami sanifuu qabsoo keenyatti finiisuu qabna ijoollee qeerroo biyyaan biraan ijoollee qeerroo biyyaatiin biranaaf gaadha sheer godhaa hundi keessanuu as biratti usneen ilaalina ijoolleen biyyaa anqee irreechi dabruu qofa eeyna irreechi ayyaanni irreechaa eega dabre booda Oromiyaa keessatti qabsoo takkaa ummatni nafxanyaa miti wanyaalee nuun arkin geggeessuu qabdan barana irreechi qoftiin nagaan haa dabru san booda qabsoo keessan finiisuu qabdan qabsoo keessan finiisuu qabdanii ummata Oromoodha ustan maaliif ustan Jawar gisee du'e booda iyyuudhaaf moo wanni akkanaa hin taatu eega du'e booda namni tokko bo'uun waa takka faayidaa qabdu ani bilisummaan Jawar Mohammed booda anaa dhuftu hin fedhu hangama kiyyaan hin barbaadu Jawar odoo nuuf jecha arrabsamee nuuf jecha tuffatamee barin beetan isa kan nuuf jecha bar qadiila kana ta'u paaspoortii Ameerikaadhaa deebiseetiti bar nuuf jecha akkana ta'u jira malee deemee faranjii jireenya faranjii caalaa jiraata bar kana beetanii Oromoof jecha bar akkana ta'u jira isinirraa hidhamee akkatti teessan du'e kaafeef sanifuu qabsaa'uu qabna ijoollee Oromoodha as biratti Jawar Mohammed ni beeytan kabajaa ummata Oromoo irratti horuudhaaf kabajaa nutti fiduudhaaf bilisummaa nutti fiduudhaaf kan akkana ta'aa jiru malee waan biraatiif miti mucaan dengadda gargaaraa jee asirra maxxansiis nama 10 ta'u keessaan dhufee ni gargaara jee kun maaliif barbaachise Oromootiya maaliif mucaan kun kan qabsaa'u jiru ummata Oromooti fi bilisummaa ummata Oromoo barbaadaa fi kan dhoobataa beelaa jiru namni yoo nyaanne yoo hin dhuyne akkamii qabsaa'ame mee akkamii qabsaa'u ummata kiyya akkamii qabsoo kana yoo nama rakkate hin gargaarre ka dhukkubsate yoo wallaalanne qabsoon teenya hin finiin ture haamilee itti cabsaa deemna ijoollee tan isin bira jira isin faana jira yaadaanis maallaqaanis waan barbaadan qeerrootiya isin faana jira qarreetiya isin faana jira jechuu qabdan namni bar maallaqa qofaan miti gargaarsi yaadaan gargaaru jira keessaan mucaan kun maal ta'e akkam namni nama gaafata yaadaan Oromootiya kana qofaan miti bar qabsaa'u yaadaan qabsaa'u jira qeerroo wali gurmeestanii wali gruupii takka uummatanii warra garaaf jiraatu osoo hin ta'in kan dhugaaf saba isaatiif jiraatu wali gurmeestanii ijoolleen tun maalirra jirti ijoolleen tun akkamirra jirti bireeda sheer godhaadhaan isiniin jee ammallee maay nama 43 qof kana dhaggeeffatu sheer godhaadhaa hundi keessanuu dhaggeeffadhaa waan jechuu jiru kan isiniif jecha kan asirratti isiniif jiru malee nama biraatiif miti isinii galaa jiraami sanifuu akkana walitti gurmeessanii walitti haasa'u ijoollee fakkeenyaaf ijoollee Haramaayaa Ciroo Baddeessaa maal warroottan biyya alaa jirtanis ijoollee biyyaa wal quba qabaachuu walitti dawwaltanii akkamitti jiran akkami walitti fiduu ijoollee maal yoo kana goone warri biyya alaatti maal gootan maal amrummaan isin jirtan harka maratanii taa'uu qofa taatee bara harka maratanii taa'uu qofa shawaanis taatu fincila kaasiin sittiin himaa dubbi haqa yoo barbaadde fincila kaasiin siin jee maal harka maratanii akka taa'u noo anka Jawaarduu gisee Jawaarduu hundi keessanuu mataa qabatanii wayyoo jechuudhaafi jaaga akkas jechuudhaafi fincilli ka'uu qaba ijoollee Oromoodha irreechi kun adabruuti abiyoot kaasaayee xamanja irreechi kun adabruuti irreecha kana nagaan adabarsinu tuffii ummata Oromoodhaaf qabdee kana si tufsiisnee qalicha ziftii
qaalicha footoo bilich baraan maal akkanni maaliyoo akkanni dhala moo dhiira qoy qaalichi kun hay sanuu bar nama baratee finja qaalicha dhoqqee akkanumatti manaan margan kana manaan marganii sabaatanya kun sabaatanya dabar sabaatanya finfinnee ni beekanii sabaatanya abiyoot kaasaa hixaman jira hay dhiira ta'uu sudduu gurguraa bar hin beekanii sabaatanya gurguraa hin beektan bar ummata Oromoodha mee isinitti nima sabaatanya dhaqeeti sabaatanya nillee beekuun hin dhagee sabaatanya hudduu gurgurata inni nama Jawar hojii madaalamu miti inni Jawar hojii madaalama inni ummata Oromootu aangorra isa kaayisa numaata aangorra isa kaay ifiifi miti kaachira baatee dhiichisu jirtu yaa ilma sharmuutaa ziftii nutiin achirra si baasee nama biraatii miti sheeroolii godhaa ijoollee Oromoo kana qaalicha ziftii sabaatanya yanyaa shugutee way shugutee qaalicha shugutee on Oromoo bulchuudhaaf way namni tokko banna baqa yaadni isaa na ajaa'iba shugutee yaa shugutee khiyya na ajaa'ib dabar shugutee kuni an kan jawi shugutee Oromoon bulchaa dirqiidhaan akka gattumee Oromoon bulchaa Oromoon akka hudduu barqisee khee saabaatee miti haata akka gattumtee Oromoo bulchitu Oromoon saba kabajamaa saba qaaliidha Oromoo jechuun abbaan yoo nun kabajne abbaan fedhe yoo nun kabajne if kabachiisna nuti ilmaan Oromoo kan wayyaanee ama 27 Oromoo akka gadhaa turte akka samitti ol baasneeti galchine biyya isaaniitti isaan adabaan ta'aniiti akka ta'aniiti Oromoo gizee argan Oromoo akkana jaan hay abiyoot kaasaa hixaman jee guyyaa lama dhuftar ammata lama dhufti fit daratiin qabaa fit bar abiyoot kaasaa hixaman jee way abiyoot kaasaa hixaman jee abiyoot na ajaa'iba bar ammata bakka inni bulchuu maal akkatti namni yoo jibbamu si jibbineenis waan takka qaalicha mataa kursii kana katakkaa baratee been kamana barumsaatu manni barumsaa kana qaalicha kun qaalicha ijoollee kutaa sagalin barana kudhanii dabarsu kudha takkan barana kudha lama dabarsu kun qaalicha miilaalame kun qaalichaayii kun Oromoo bulchaame bar Oromoo wallaalaa gabrummaatu wallaalaa isaan godhe malee Oromoo jechuun bala bar sammuu tana ni qaban Oromoo moo sammuu tana hedduu qabanii Oromoon bar ammas Ingilizenya irratti faxaanyi darararan what yaa ምናምን ni asooni Oromoon maaliif ni beekani akka keessanitti qaaqiiqoo qaaqeeqeeqoo caacii caacaacaacoo hinjaan qiqaaqaqoo hinjaan kaakeeqeeqoo hinjaan akkas ABCD fi kan Ingilizenya Laatiin fi Keenya tokkuma barreeffamni Ingilizenyaatiif kan Oromoo jechuun isiniif kalaami tokkuma qubeen tokkuma qubeen akka keessanitti qiquu qaqaqaa cicucuu caccabee caccabu hin jettu Keenya sana siraataan jira sanii fi Oromoon akkatti ni beeyti Oromoon ni beeyti garuu isin wallaalaa gootan malee Oromoo galbeesstan malee Oromoon abbaa feete caaltiin sammuun jettan waan feeten jettan bireedinaan jettan shanqaaxaan jettan shunqutquxiin jettan Oromoon abbaa feete caalti Oromoon saba kabajamtu sini yalaami jara takfii dhaabarisin takfii taayee dandahaa jettanii maal danda'a kun kana gadaafoo qaalicha gadaafoo kana taayee danda'a taayee danda'a taayee aboo rabbiin isin hundi walitti qabee jechuun azaaba keessa isin aanaqu
isin dhiiga Hacaaluu Hundeessaa dhuydanii jirtanii beektanii dhuydan gumaan Hacaaluu Hundeessaa ni deebisa abiyoot kuma Hacaaluu Hundeessaa kan biraan barbaadin ana as bira nalaaltu tanaatu deebisa gumaa Hacaaluu Hundeessaa moo gumaan isaa moo lafee isaa amboota awwaalamee mireef kiisa lafee isaa san baaseetiin hin jechuu ummata Oromoo hojii jechuu taane lafee baasaniiti Finfinneetti awwaalla ganaa reefka isaa sodaataniiti mi kan amboota awwaaltan nuti immoo reefka isaa lafee maa hin taane lafee sun nuuf jagna Hacaaluu Hundeessaa goota caalu akka lafee isaa baasaniiti awwaalanna ganaa Hacee koomo Hacee bar seenaan isan dagattu Hacee jagna kana hajjeestanii ni beetanii aangoo qabatuudhaaf Jawar Maammadis isa ajjeestaniiti Jawar Maammad bar isiniif hin taane malee ajjeesuuf kaatanii isiniif hin ta'inga Jawar Maammad sammuu qabala sammuu waraana isaa kan hiikateef maaliif akka ta'e ni beeta hin beeture hin beetu yanyaatuush xuushoo hin beetanga waraana isaa warra isa eegu kan waraana raayee kee bari sodaa kan ga'e mana qabaatee timsoo yeni beeta garuu ni qabnaa bartana tana ni qabnaa shubu ete shukukuq etedi Jawar Maammad dhiu wadu barbaadit hin jirre nuti waan akkana sammuu fayyadamna la sammuu qabna la Oromoo ni qabna sammuu abbaa feeni caalanti abbaa feeni wala shuguxi wala shumxuxi Oromoo bulchitan yoomillee wallahi wabillahi Oromoo kana booda gabru tokko hin gabru tokko gabrummaa mu kana booda jirtu Hacaaluun bayyanachiisee deemu hunda Hacaaluun bar du'eetillee waan bareedduu hojjetee kuteera Hacaaluun hunda lafarraa ol kaasee Oromootii bayyanadhaa Oromootii isin fixuu deemanii jeepa waan meeqa nu barsiise seenaan meeqa nu barsiiseeti kutee bara Hacaaluu Hundeessaa akkanumatti way du'e hin duune bara akkanumatti Hacaaluu Hundeessaa waa hedduu nu barsiise waa hedduu nu garsiise Hacaaluu Hundeessaa waan Hacaaluu Hundeessaa irratti dhufe waa hedduu beena nuti sanifuu ijoollee Oromoo warroottan biyya keessa jirtan kan biyya alaa jirtanis yaadaan qeerroo bira dhaabbadhaa gaarsaanis ta'u qeerroo bira dhaabbadhaa ijoolleen biyyaatis jajjabaadhaa qabsoo teessan finiinsaan sininja qabsoo teessan finiinsaati laa qaalicha kana qabdala mee akkam gootan qaalicha kana shuguxii sammuu isaa kana irraa gadhooneeti akkatti keenya abiyoot kaasaa hixaman jee tante gana akkana wala abiyoot akkana way abiyoot kaasaa hixaman jee shuguxee Oromoo bulchuu barbaadde yalla ሲያምርክ ይቀራል ነገር ሲያምርክ ይቀራል አወቅንክ የአብዮት ተከታዮች በሙሉ ማለት ነው ወደ ጎንደር ቅማልሽን እንደዚህ ይዘሽ ጎንደሬ ወደ ጎንደር ነው ወደ ጎጃም ትገባላችሁ እኛ ደግሞ ኦሮሚያን እናጸዳለን ኦሮሚያ ከገና ጋዛን ዲነ ጋዛኒ ኢልሞኒ ሲሆኖ ፊኒንቱ እንደዚህ ጋዛን ዲነ ፎአጎለኔቲቲ አከሲቲ ኦሮሚያ ተኛረቲ ኢንስፔክተር ታና ገና ቢየቴኛረቲ ገና ካዮ ሜከ ቀምና ኑጂ አከርመቲ ላፍቱቲ ምትካደበው ደም ኑጀራን ገና ካዮ ይዱቀም ገና ኦሮሚያ ጀናበር ገና ኢጆሌ ኦሮሞ አብዲ ሙረቲና ተክ ጀዋር ማመዱ ማይንቶ ኮኒ ማስፈራሪያ ይሳት ቢ ሽጉጤ ሰሙ ይሳ ማስፈራሪያ እኛ ማስፈራሪያ አቺ ጌስቴ ኦሮሞ ረተበቱሙ ጀዋር ማመዱ ማንጎቱ አይገርምም ጀዋር ማመድ ምንም አይሆንም የኛ ሽጉጤ ማለት ነው ይሄ አንተ ሽጉጥ እኛ እናቃለን እኛ ያንተ ሽጉጥ ደነዝ እኛ እናቃለን ሲጀመር ሲገላጅራ ሚቃልጭ ዱዚ በላ ቃልጀ ሸምበቆ ዳን ጉደቴ ሃይ ኑማ ኦሮሞን ቡልቻ ጄበር ኑማ ባንዲራ ልሙጥን ኦሮሞ ቡልቻቲ ናል ዚፍት الكمال بوش نبيت أنا نبيتوغا سانيكو يجولي أورومو كابسو تيس أنتي فيني سان سينجا باين سندارنا كويا برا ولي تيبنا